الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بها أقواما فكانوا من المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فبعد السلام نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره على كل نعمه التي أنعمه علينا ظاهرها وباطنها، فإن الله سبحانه وتعالى قد من علينا كثيرا من النعم، ومن أعظمها نعمة هذا الدين، دين لا يعطي الله سبحانه وتعالى إلا لمن يشاء، ودين رضي الله لمن رضيهم، ودين اختاره الله لمن اختارهم، ودين فيها سلامة وطمأنينة والفوز في الدارين. jalqaba irratti obboleewwan tiyya, salaamtan islaamaa, salaamtan islaamummaadhaa, salaamtan onni irraa maddite bakka isan jirtanitti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Eega salaamtaati, rabbii kenna subhaanahu wa ta'aalaa kan qananiin isaa guyyaa fi halkan, daqiiqaa fi sakandii, yeroo hunda keessatti qananiin isaa nurratti jirtu kana faarfachuu barbaachisaadha jechuudha. Qananii rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa jireenya tanarra jirra. Hanga duniyaa tanarratti hin argamini karaa haadha keenyaatii kaasee ilaa yeroo kanaatitti qananii rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa jiraachaa jirra. Rabbii kanaafi galanni haa ga'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qananii hedduu nurraa qaba. Tokkoffaa, qananiilee inni nurraa qabu kana keessaa qananiin irra guddoo, nicmaan irra guddoo, nicmaa diina islaamummaa kana. Diinaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama barbaadee kennu. Diinaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama filatee kennu. Diinaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama milkii isaa fedhee kennu. Diinaa isa keessa tasgabbii fi xum'aaniinaa fi milkiin ganda lamaanii jirtu kana nuu kennuudha jechuudha. Kun qananii guddoodha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna jechuudha. Duuba diinaan kun diinaa rabbiin gabroota isaatii jaalate, wantoota hedduu hammatee jira. Ajajoota hedduu, wantoota irraa dhorkaman hedduutu keessa jira. Wantoota rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaje, amantiin teennatun itti nu ajajju keessaa tokko xusnul khuluqi, haala toluu jechuudha. Namni muslimaa tokko haala toluun isarratti dirqama. Haala isaa bareeffachuun isarratti dirqama jechuudha. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaa haala isaatirraa waytanuu himu maal jedha? وإنك لعلى خلق عظيم. Ati yaa Muhammad, yaa ergamaa rabbii, لعلى خلق عظيم, haala guddarratti taatee jirta. Haalli kee haala bareedaadha. Haala namatti tolu, haala nama ifirraa hin dhiibneti jedheen rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa. Ergamaan kenna subhaanahu wa ta'aalaa erga ergamanis, haga waxiin ittiin dhufin durattis, wanni inni beekameen ummata isaa, hawaasa isaa keessatti haala bareedaadhaan beekame. وقد اشتهر قبل بعثه بالخصال المحمودة كالصدق والأمانة. رسول ربي لا hanguma waxiin ittiin dhufin duraahu rogoota gaggaarii, haala gaggaariidhaan beekame. Kana keessa nama dhugaa dubbatu tura rasuulli rabbiidha. Yoo dubbatu hin kijibu. حتى وإن كان مازحا. Qoosaa keessatti illee rasuulli rabbiidha hin kijiban. Akkasuma yoo amaanaan itti kenname amaanaa san guuta. حتى لقب بمحمد الأمين. Muhammadii amanamaa haga jedhanii maqaa baasaniif takka jechuudha. Kanaafuu nama mu'minaatirraa haala gaariitu barbaachisa jechuudha. حديث أبو هريرة keessatti رسول ربي دا سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. رسول ربي دا ni gaafatame. Irra hedduu waan jannata nama seensisurraa gaafatame. Wantoota jannata nama seensisurraa gaafatame rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wantoota jannata seenuuf sababa namaa tahan. Jannata jechuun hawwii fi abdii nama mu'mina hundaati. Namni Rabbitti amanee Rabbi jaalatu addunyaa kanarra jiru hundi jannatatti gahuu ni barbaada jechuudha. Rasuulli Rabbiidhaa gaafatamnaan maal jee? Taqwallaahi, ta duraa sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii qabaachuu qabda. Rabbii kee sodaachuu qabda. Eega soda maaliif jennaan Rabbi maal jaa? Tilka aljannatu allatii nuurisu min cibaadinaa man kaana taqiyyaa. Isiin sun jannata gabroota keennarraa warroota Rabbitti amanan yookaan Rabbi sodaatan dhaalchifnaa jedha. Eega sodaa Rabbiiti ammoo xusnul khuluqi, haala gaariidha. Haala toluudha jeen. Haalli kee haala gaarii tahuu. Haalli kee haala ifitti nama harkisu tahuu. Nama dhugaa dubbatu tahuu. Nama amaanaa guutu tahuu. Nama hin sobne tahuudha jechuudha jechuudha. Kanaaf karaan jannatatti nama geessu waan ta'eef haala gaarii haa qabaannu. فهذا الحديث رواه أبو داود. حديث كان أبو داود أوديسي وأحمد من حديث عائشة، حديث عائشة الراء رضي الله عنها. عائشة مال جته قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي لا دقه يقول كجو إن المؤمن نمني مؤمنا لا لا يدرك بحسن خلقه ندكبا حال غاري إسات ندكبا درجة الصائم، درجة نمتج الصوم، درجة نم الصوم، nama guyyaa kana guutuu Rabbiif jedhee fedhii isaatirraa beela obsee dheebuu obsee Rabbiif jecha if qabee guyyaa kana guutuu sooma oometti dhaqqaba haala gaarii isaatiin. Kana jechuun namichaan guyyaa kana guutuu soome Rabbiif jedhee soome ajrii guddaa argata. Ajrii dadhabbii, ajrii dheebuudhaa, ajrii itti beelaa waa hedduutu irratti wal gaha jechuudha. Kana hunda obsee namichaan soomu ajrii guddaa argata. Ka haalli isaa gaarii ta'elleen ammoo haala gaarimmaa isaa saniin ajrii kana argata jechuudha. Darajata saa'im alqaa'im, ka guyyaa halkan kana Rabbiif jecha salaatu, Rabbiif jecha zikrii godhu, Rabbi zakkaraa bulutti qixxaataa jechuudha. Kanaafuu haalli gaarummaan darajaa hangana hin jedhamne qabaa jechuudha obboleeyyan. حديث نوان بن سمعان رضي الله عنه نجي قال سمعت رسول ربي لا دقهيجر نقافتهم رسول ربي عليه الصلاة والسلام عن البر تلت الرقافتهم تلت جتشون مال وان قاري جتشون مال جاء قافتهم جنان رسول ربي لا مال جي البر تلت جتشون حسن الخلق حالة الولا حالك حالة قاريته نما يو دبته دبي نما هنتو إنته nama yoo ejjetu namarra hin ejjenne ta'u, nama yoo nama hin miine ta'u, nama namni rakkoo isaa hin himne ta'uudha jechuudha. Toltuu jechuun kana jechuudha. Kanaaf maa eeysara haadhihi alcibaada, cibaadaa tana xusnul khuluqii kana maaltu akkanatti laaffise? Wamaa arfacaha daraja, darajaa isiitillee maaltu akkanatti ol fuudhe? Namni tokko guyyaa kana guutuu sooma oolee Rabbiif jecha nyaatarraa if qabee, fedhii isaatirraa if qabee, bishaan dhugurraa if qabee, akkasitti aarsaa hangana ga'u kafalee darajaa inni argatu, ajrii inni argatu haalummaa haala gaarii qofa qabaachuudhaan ati argatta jechuudha. Maa eeysara haadhihi alcibaada, cibaadaa tana maaltu akkanatti laaffise? Cibaadaa laaftu darajaan isiidha ammoo darajaa guddoo taate jechuudha. Innamaa hiya xalaaqatu wajhi, isiin waan guddoodhaa miti. Fuuluma kan kee kana obboleessa keetii diriirsu, fuula kan kee kana nama Rabbitti amanee diriirsu, fuula itti guuruu dhabuu, fuulli kee fuula ifaa ta'uu, wakaffil adhaa, hamaa yookaan waan isa miidha obboleessa keetirraa qabu kanuma jechuu. Kanumaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa darajaa hangana hin jedhamne sii kenna jechuudha. Cibaadaa laaftuu taate darajaan isiidha ammoo guddoo taate jechuudha. Faallan amala toluudha yookaan haala toluudha haala baduudha. Haala yoo badan ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatirraa nama fageessa. Namni haala hin qabne rahmata Rabbiitirraa fagaata. Kanaaf diinaan keenya kun, diinaan islaamummaa kuni haala tolutti nu ajaja, walii laafutti nu ajaja, wal kabajuutti nu ajaja, wal miidhuu dhabutti nu ajaja, hamtuu keenya miidhaa keenya walirraa qabachuutti nu ajaja, waan gaariitti waan gaarii obboleessa keetii jaalachuutti nu ajaja jechuudha. Kanaaf akkuma jedhame man qaala laa ilaaha illa Allah kafaa lilmar'i ithman an yaxqira akhaahu almuslim. Namni Rabbitti amane hundi walqixa, Wal jibbuu hin qabu, wal arrabsuu hin qabu, wal qeequu hin qabu, walillee tuffachuu hin qabu. Kafaa lilmar'i ithma, namichaaf cubbuu ta'utti ni gaha obboleessuma isaa tuffachuun jechuudha. Namni laa ilaaha illallah je'e wa anna muhammadan rasuulullah je'e kanatti amane laa yuhaan walaa yahiin, hinillee hin tuffatamu, tuffillee keessa hin galu jechuudha. Namni islaamaa hundi walqixa tahee haala walii tolee fuula walii diriirsee fuula gaariidhaan wajji jiraachuu, ollaa wajji fuula gaariidhaan jiraachuu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ollatti haala gaarummaa isaatirraa ollaa isaaniitti tola oolan, akkasuma nutis ollaa keenyatti tola ooluu qabna jechuudha. Kanaaf qissaa ibnu Umar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu, guyyaa wahiidhaa osoo Kacba irratti Kacbaa xawaafutti jiranii, Kacbaa xawaafutti jiranii nama isaan dura jiru wahiidhaa miilaan irra ejjete. Wayita inni irra ejjete kana namichaan nama jarjaraa wahiiti maal je'een itti garagalee, a'anta himaarun, bo'ati harreedhaa je'een, maaliif narra ejjette? Wayita kana Umar ibn Abdul Aziz miira keessa hin galle, haala gaarii diinan islaamummaadhaa itti ajajje kana qaba, nama jarjaraa namaatii miti. Faqaala lah, laa, ana Umar ibn Abdul Aziz, ani Umarii ilma Abdul Aziz je'ee dubbii achitti irraa cufe jechuudha. Namni haala gaarii qabu yookaan haalli isaa gaariidha, mawqifa haaluma kamuu keessattuu miidhaa isaa namarraa qabata jechuudha. Waan nama miidhu namarraa qabata jechuudha. Kanaafuu Abaa Hureeraa radiyallahu anhu guyyaa wahiidhaa namni wahiidhaa arrabsee jaan. Namni wahiidhaa arrabsee jennaan jarjaree hin utaalle, if tasgabbeessee maal jee? Allahumma in kaana saadiqan faghfir lii وإن كان كاذبا فاغفر له. اللهم إن كان صادقا، يا رب yoo namichaan na arrabsuu jiru kuni ka dhugaa dubbatu tahe, waan inni naan jechuu jiru sun anumarraa ka argamte yoo tahe, faghfir lii, an karaa hin jiru, yaa rabbi naa dhiis, an karaa hin jiru, yaa rabbi naa araaran. وإن كان كاذبا, yoo inni ammoo waan kijibaatiin kana arrabsuu jiru kana arrabsuu jiru tahe, dubbiin inni naan arrabsuu jiru yookaan dubbiin inni narra kaa'u jiru kun soba yoo taate, faghfir lahu, yaa rabbi isaaf araaramii jeen. Karuma hundattuu namni haala gaarii qabu jechi isaadha namatti hin goru jechuudha, yookaan du'aayii taati yookaan jecha qabbanaahaa taati jechuudha. Kanaaf yaa ikhwaanii, inna lixusnul khuluqi fadaa'il, haala toluun kuni fadaa'ila yookaan darajaa hedduu qaba. Darajaa hedduu hangana hin jedhamne qaba. San keessaa tokko karaa jannataati jechuudha. Lammaffaa, annahu sifatu rasuuli sallallahu alaihi wasallam, haala toluun kuni, amala gaarii qabaachuun kuni sifaa ergamaa rabbiiti. Rasuulli rabbiidha alayhi salaatu wassalaam nama haalli isaadhaa haala gaarii, rogoota haalli gaariin qabu hundi hundi if keessatti hammate jechuudha. Sifaa ergamaa rabbiiti jechuudha haalli gaarummaan. Lammaffaa, anna ahlahu aqrabu nnaasi majlisan min annabii sallallahu alaihi wasallam yawma alqiyaama. Warroonni haala gaggaarii qaban, haalli isaanii babbareedoo, haalli isaaniidhaa haala gaarii qaban, guyyaa qiyaamaadhaa rasuula rabbiititti alayhi salaatu wassalaam dhiyaatanii jiran. Rasuula rabbiititti dhiyaachuurra wanti caalu ni jira. Sanuu bakka kabajamaa jannata rabbii keessatti jechuudha. Aasaara xusnul khuluqii, namni tokko xusnul khuluqii haalli isaa gaarii ta'uuf, an yuhibba almar'u li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi, obboleessa isaa ka muslimaatiif waan lubbuu ifiitiif jaalatu isaafillee jaalachuu, waanyuu dhabuu, xisdii itti godhuu dhabuudha jechuudha. Namni haala gaarii qabu waan namni biraa yookaan obboleessi isaa argatetti gammada malee itti hirrifatu jechuudha. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haala keenya nuu haa tolchu. Akkasuma namni haala gaarii qabu salaamatun lisaanii minan namiima, arrabni isaadhaa qulqulluudha. Arrabni isaadhaa nagaya minan namiimati, nama hamachuurra, ilma namaadhaa hamachuu, walghiiba, ilma namaa hamachuu jechuu, namiimaan oduudhaan ilma namaa kana walitti buusuu jechuu. Wantoonni kuni faallaa haala gaariiti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam laa yadkhulu aljannata nammaam, namichaan dubbii nama jidduu oofu yookaa nama kana dannii walitti balleessuuf dubbii jidduu oofu jannata hin seenanii jedhan. Kanaafuu nama hamachuun yookaa obboleessa ifiidhaa hamachuun amala yookaa haala badaa jedhamu sanirraayi jechuudha. Namichaan yookaa namni haala gaarii qabu obboleessa isaadhaa in hamatu jechuudha. Obboleessa isaadhaa hamtuunillee hin dubbatu jechuudha. Walii yaada, waliif rahmata godha, gaarii walii gammada jechuudha. Kanaafuu warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Yoo akhlaaqi namaa tole jireenyi namaatillee ni tola. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akhlaaqni kun darajaa guddoo qaba amantaa islaamaa keessatti. Akkasuma waan rasuulli rabbiidhaa itti nu ajajani, waan qur'aanni rabbiidhaa itti nu ajaje sifaata rasuula rabbiitirraayi jechuudha. Kanaaf as-sidqu fil hadiis, namni haala gaarii qabu yoo dubbatu dubbii dhugaa dubbata. Dubbii keessatti hin sobu. Dubbiin isaadhaa dubbii nama gammachiiftu, dubbii sobi keessa hin jirre jechuudha. Kanaaf shaa'iriin maal jedha? Innama al-umamu al-akhlaaqu maa baqiyat fa in dhahabat al-akhlaaqu fahum dhahabu. Ummanni tokko yookaan hawaasni tokko yookaan jama'aan tokko al-akhlaaq haala gaariidha. Haala gaariin maa baqiyat, waan haala gaariin isaan keessatti hafteen. Ummanni tokko yookaan hawaasni tokko jira yookaan ummata gaarii yookaan hawaasa gaarii kan jedhamu al-akhlaaqu maa baqiyat, waan haalli gaariin isaan keessatti hafteen. Yoo haala gaarii qabaatan fa in dhahabat al-akhlaaqu, yoo haalli gaariin sun isaanirraa deemte yookaan isaanirraa dhabamte fahum qad dhahabu, isaan illeen dhabamanii jiranii jechuudha. Wanni ilma namaadhaa kana walitti fidu, wanni jireenya ilma namaadhaa kana namaa tolchu, wanni rabbii fi gabrichallee walitti dhiheessu haala toluu kana jechuudha. Kanaafuu warra haala tolu rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan teenyaa ta duniyaa tanarra jirtan bakka isan jirtanitti hunda keessanuu hajaa keessan rabbi isanii haa guutu. Waan yaaddan, waan hawwitan, hawwii keessan ka fagootii fi ka dhihootillee rabbi walitti isinii haa qabu. Nama hundaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hajaa isaanii beeka. Hajaa isaa haa guutuu fi hajaa fagooti jira. Ta fagooti seete dhihootti rabbi si haa guutu, rabbi nuu haa guutu jenna. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.